Wabarakaatu habiibtiiti. Maashaallah, baga naaf gammaddee, baga guyyaa kana naaf argite. Wallaahi gammachuun kee gammachuu kooti, gammachuun kiyyallee gammachuu keeti. Hedduu tokko gammadee jira. Inshaallah rabbiin gammachuu adda hin cinne nuuf haa godhu. Naaf jiraadhu, umurii naaf dheeradhu, waan isin jedhu hin beekne. So baqa gammachuu guddaa keessa jira. Maashaallah, aaminaan, baga walumaan gammanne. Abshir, akka yeroo dhiyootti wal bira geenyus, yeroo dhiyoo miti, kunoo igaabuuf torbaanuma kana keessa isin jenna. Abshir, baga naaf gammaddee, baga walumaanuu geenye isin jenna, hayyee. Waa tokko si gaafadhu. Waa hin sodaatin. Afaan Amaarinyaatiin natti. Miinzota koo yeroo tokko ol naa baastanii, dhiifama wal. Suuraa waliin ka'uu fedha. Eewwaa, yoonan akka ati feete siif hin taane kamumin siif ta'an jaafar. Hayyee, mee miinzota, mee istaazan kiyya yeroo takka laal, isin anaatu isin ol baafata. Yeroo takka mee miinzonni Allahumma salli ala Muhammad afaan Amaariffaatiin illee ol baafatta. Hayyee, gubbatti ni ol ba'ame. Hayya. Sagaleen tiyya ni jirti. Amaaranya takka nin jedha jeetan dhiise. Inni Haa jira. taatu. Hayyee, miinzonni gubbaa tanatti ol ba'a. Hawwaa, Aminaa, yoo isaan bira jijjiraatan warra bira jiran ol ba'an. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maxxaachua dhuftanii, baga nagaan dhuftan. Namni shamarran Shawaa fuudhe zanaa fataa jedhee jiraata baqqaa jedhe ustaazni. Shamarran warri kutaa kaanii bishaan itti dhugaa, shaa'ee gubaallee itti dabaladha. Walumaa galatti dubbiin akkana. Maal ustaazni, piraankii nu gootanii wal bira dhufnan jenne? Ammallee nu hojii hawaala baadhattanii waliin haasoftu. Immoo piraankii nu gootan wal bira hin geenye? Maal jechuu? Erga faaruu amma kana ga'u hunda Shawaa akkana faarisanii, nuufillee barbaadaa ayyee ustaaz. Kun akkanaan jiruuti. Nuufis barbaadaa, achitti galla. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ummata fiqirii fi ummata jaalalaa, ummata kabajaadha. Wallaahi dhugaa rabbii mee kami nagaa qabdanii? Rabbiin yaada muraada keessan rabbi isin haa guutu. Har'a wallaahi dhugaa rabbii du'aayin isin gaggaru dhufe. Suni maali jennaan, du'aayin akka rabbiin zambii tiyyaa fi teessanillee nu araaramu. Warra gartee jechaan taane na daddarbatuu fi jechaan taane na tuttuqullee rabbi zambii isaanii rabbi haa dhiisu. Kanaafillee rabbi haa araaramu. Yaa rabbi nu araaram. Rabbi yaadaa muraada keessan rabbi subhaana wa ta'ala isin haa guutu. Aamin jedha. Abbaa rabbi irraa qeebalullee beeytanii boo. Sagaleen hin jirtu jedhanii, sagaleen hin jirtu. Yaa jama'atul khayri, warra sagaleen hin jirtu jedhu kanaan bilbila keessan sirreeffadhaa jedhani. Sagaleen hin jirtu. Alaikum salaam. Ustaada Booniyyee. Tulkeeru ustaada Booniyyee illee ta'an. Alhamdulillah rabbil alamin. Rabbiidhaaf galata galchuu malee ustaada Booniyyee illee ta'an, alhamdulillah. Akkasitti gaa rabbi yaadaa muraada rabbi isin haa guutu. Aboo ka jaartii hin qabne rabbi jaartii itti haa fuudhu. Ta jaarsa hin qabne rabbi jaarsa itti haa fuudhu. Rabbi yaadaa muraada keessan rabbi isin haa guutu. Aboo rabbi isin haa jaallatu. Rabbi isin haa jaallatu. Yaa rabbii kiyya, warra gartee hireen itti jallatte, yaa rabbi hiree itti tolchi. Yaa rabbi, warra hireen itti jallattee jirtu rabbi hiree teessan haa tolchi. Rabbi hiree teessan haa bareechu. Rabbi yaadaa muraada rabbi isin haa guutu. Hamtuu rabbi isinirraa haa qabu. Gufuu fi gufaata rabbi isinirraa haa qabu. Bakka yaaddaniin rabbi isin haa ga'u. Aboo nama ramadaana kana nagaan soomanu rabbi isin haa godhu. Yaa rabbi, nama nagaan ramadaana kana soomanu. Yaa rabbii kiyya, dhiira teenya ramadaana kana kophaa hin soomansiisin. Yaa rabbi, shamaree teenya nagaan ramadaana kana yaa rabbi kophaa hin soomansiisini. Jaarsaa wajji soomansiis. Jaarsaa wajji soomansiis. Warra adda adda fagaatee jiraatu jaarsa fi jaartii yaa rabbi walitti fidi. Yaa rabbi, jireenyi waliin tola yaa Allah. Hunda keessan rabbi yaadaa muraada rabbi isin haa guutu. Yaa rabbi, harka irratti hoodhu je'in. Yaa rabbi, harka irratti hoodhu je'in. Yaa hunda isaanii yaa rabbi haajaa baas. Yaa rabbi, haajaa baas. Ka dhukkubsate yaa Allah. Block jalaan nu baasi jedhani, yaa rabbi block jalaan baasa, yaa rabbi jara kana milkeessi. Yaa Rabbi jajjara kana milkeessi. Aboo block jalaan isin baasaa usa. Hunda keessanuu Ramadaanni as dhufee jiraatti. Rabbi yaadaa muraada Rabbi isin haa guutu. Yaa Rabbi naa milkeessi. Yaa Rabbi naa milkeessi. Yaa Rabbi milkii duniyaatii fi akhiraa yaa Rabbi walitti qabi. Aboo Rabbiin haadha manaa ta teessu, ta deessu, ta beektu, ta gartee yaaman dhuftu. Laalan dasi, yaaman dasi, ala haasawtu dasi, dubbattu dasi, calliftu dasi, Rabbi isinitti haa qabu. Rabbi isinitti haa qabu. Rabbi isinitti haa qabu. Dhiira teenyallee, shamarran keenyallee jaarsa yaaman dasi, jaarsa taa'i janiin taa'u. Jaarsa gartee eegaa Hiika aboo hunda keessan Rabbi subhaanahu wa ta'ala isinitti haa qabu. Yaa Rabbi itti nuu qabi. Yaa Rabbi itti nuu qabi. Yaa Rabbi jiruu gaarii. Yaa Rabbi jiruu gaarii nuu jiraachisi. Yaa Rabbi warra gartee bultiin itti jallatte bultii isaanii nuu raaffatu godhu. Yaa Rabbi nama Qur'aanni itti jabaate Qur'aana nuu laaffisiif. Yaa Rabbi nama ibaadaan itti jabaatte yaa Rabbi ibaadaa nuu laaffisiif. Yaa Rabbi nama dalagaa hin qabne yaa Rabbi dalagaa yaa Rabbi itti nuu godhu. Yaa Rabbi warra mana hidhaa keessa jiru yaa Rabbi mana hidhaatii baas. Yaa Rabbi mana hidhaatii baas. Yaa Rabbi ijoollee yaa Rabbii kiyya in dandeessa yaa Allah ta mana hidhaa keessatti rakkataa jirtu mana hidhaatii baas. Ashamaa hordoftoota kiyyaa warroonni egaa waa'ee booniyyee jala buutanii hordofaa turtanii booniyyeen abbaa mana kiyya biraan jira garuu namni suuraa keenya kana wal kan waliin kaane eeguu jirtan Tasgabbaahaa ani jaartii sheekaati jettee jirti. Kun walumaa galatti ani isaa wajjin suuraa maxxansaa hin jiru jechuu isheedha. Garuu gaa warroonni dhuguma suuraa maxxansitu jettanii gammachuu ishee arguuf baay'ee takka hawwii qabdan suuraa ni maxxansani. Garuu immoo Booniyyeen haga ammaa waan Oromiyaa hin geenyeef waliinillee suuraa kahuu dhabani. Hawwiin isaanii inni guddaan wal arguu waan tureef wal hin argin jiru malee gaafa wal argan suuraa isiniif maxxansani warri keessoo naxxanii kunoo akkasitti mucayyoolee rakkisuu jirtanii. Gariin namaa immoo beejjii isaanii irra gizee 7 8 seennee suuraa waliin kaa'ame faa dhabne ka jedhee sagalee dubbatu jira. Subhaanallah. Akkas egaa ajandaan booniyyeef akkana fakkaataa isiniin jechuu barbaada. Maashaallah tabarakallah ustaaziin immoo kunoo asitti maal jedhee poostii godhee fi namni shamarran shawaa fuudhee baqafataa zanaa jedhee jiraata shamarran shawaa too daayimendii too jedhee boniyyee isaaf faarsee jira jechuudha. Osoo wal bira ga'anii miidiyaa irratti akkas poostii waliin godhanii waanuma wal bira hin geenyee fi Wanti nama mudatu hin beekamu gaa tarii guyyaa qaxaroo isheen galtutu hin geenye waan ta'eef malee waan biraa waan jiru manatti hin fakkaatu. Rakkoon addaa jiraatee osoo hin taane haaluma takka takka mijeeffachuu waanuma isaan dhibee isaantu beeka waan ta'eef du'aa'ii godhaa fi warri gammachuu isaanii arguu barbaaddani. Dhugaatti yeroo ustaazni qaaliin beekaan Hayyuun akkasii shamara takka faarsu dhugumatti shamarri osoo hin nyaatin gabbatti jechuu namni ustaaza kanatti heerumte. Ustaazonni yeroo baay'ee haqa namaa eeganii nama jiraachisanii afur fuudhaa shari'aa jedha jedhu malee ofiillee afur hin fuudhani sababiin isaa haqa haqaadha manaa isaanii eeguu waan barbaadaniif tokko gammachiisanii jiraachuuf jecha warri hawwii ustaazatti heerumuu qabdan rabbi isiniif haa kennu isiniin jedha. Akkas egaa warra wal jaallate rabbiin waliin haa ga'u du'aa'ii godhaafi. Haga ammaa gamaa gamanuma ta'anii wal yaaduu jiran malee homaayyuu wal hin argine isiniin jechuu barbaada. Rabbi haa milkeessu, rabbi haa taasisu. Isaantu waan hundumaa gad nutti baase waan ta'eef nun illeen jala buunee gammachuu isaanii arguu qalbiin nu feete malee waan namaa nutti toleen naan miti isiniin jenna. Galatoomaa viidiyoo yoo isinitti tole like.